Namni jaartii tee tanarra bareedu ala kana akka jiru beeyta moo hin beeytu? Maa uste? Moo isaan sodaattan? Walii gala ajaa isin hin agartu fuula gaggaragaltanii jirtanii mii? Way ajaa'iba! Namni jaartii tee tanarra bareedu akka jiru beekitu. Yogga ala gad baate hunda ijuma tanan olii gad oofa yoo jette jiruun akka baddu beeki. Yoo tana fiddees boru ta tanarra bareeddu jira. Yoo tana fiddees iftaan ta tanarra bareeddu jira ammas. Umrii ni fuuta. Jaartii Rabbi sii kenne aminfadhu. Yaa dubartii tee nama gurguddallee isin keessa jira. An amma akkuma shamarreetti akkana akkana ijaan gamana laalee haasawa. Akka nama shamarreetti haasawutti. Namni jaarsa kee kanarra bareedu ka foormii irra tolu, ka yoo haasawu bareedu ka akka jiru ni beeyta moo hin beeytu? Maa ustaan? Ni beeytan? Guyyuu af minshaar kana kajeela yoo ja'an kana bira dabran kaantu dhufa, kana bira dabran kaantu dhufa, jiruun ni taatii? Hin taatu. Yaaboo namni nama Oromoo kanarra bareedu hin jiru qabadhuu si jaarsa kee. Namni shamarree Oromoo tanarra bareedu hin jiru qabadhu jaartii tee. Min ajmali umami Afriiqiyaa jedhan kitaaba irra kunoo isheen nama taarikaa jidduu jira waan akkanaa ijoollee ni sodaadha. Irra bareedaa ummata Afriiqiyaa keessa jiru ummata keenya kana jaatu. Kitaaba irratti qara'e. Kataban Min ajmali umami Afriiqiyaa jedhe. Ummata fokkataa nuti bar. Namaan dahoo nurra kaase dahoon qeyroo fi qarreen tiyya itti utaaltee mataan baqaysite du. Namni sirra bareedu hin jiru. Namni dhiira teetirra bareedu hin jiru. Namni dubartii teetirra bareedu Afriiqiyaa keessa hin jiru. Maal barbaadda asii achi? Akkana naa deema bolola anfariira namni bultii diigerra shari'aa islaamaa keessatti bultii lama ta nagayaan deemtu karaa adda addaatiin jidduu seenee namni bultii diigerra namni qixaanni hamaa shari'aa keessa jiru beeku. Man khabbaba imra'atan namni intala takka sobee jaarsa tokko jalaa akka maatiin sun diigamtu godhe bolola jiddutti fide namni isarra hamaa shari'aa islaamaa keessa jiru. Bultii walii haa sattarru, wal kabajaa haa deemnu, gorsa haa gumaachinu. Waan badu teenyee akka hin laalle, waan golommate haa sirreessinu. Dhaamsan isin dhaammachaa jira. Bahuufin deema, Rabbi barakaa isin haa taasisu. Aamin moo lamin? Aamin moo lamin? Badhaasa uf biraa ta'e Rabbi haa kennuuf. Isaa fi warra isa wajji dalage boordii waan kana isa wajjin qopheesse hunda Rabbi haa milkeessu. Isin hawaasa waan kana akka bareeche kursiin tuni yeroo namni tokkolleen irra hin jirre.